muovere che le tomi e non si sa anche ti fi ogni si ha da di Ah, conto ya da di ko ya da bayi so miti ya da ko murame dira ya da tumura to ma bara namni ni je choda kuni wani ke namma bayi ka roma kun bayi gaddisi sa e yo rabbi mala nu dai male o roma mala da be dira mali fu e wante argino argine dira nu ti dalo ta khara wa kana ke sa wa bayi argine je choda ani bayi ha sai le nan do ke se ke yakaba da wa na gubate raje choda gafa video gafa akuma gadando raje de sani waye harma murati fi harka mura abbota ke na kanduri sani sena dan dage ne foto dan argine harra garu gafa video dan mata kan ke na ranu ramurani muka sifanni sa akabar badan amare nurra jafarati ni wanta isan je dan hunda dage sani jirta na woro ta afa amarinya himbe ne ala male kuni malim dufe hala hirrina oromo qabu ke sadin mudan non kan nutti dufe jiccoda hirrina nuti qamno fi gafa asirra baate waan intaan odeessa kaan muuziqaa jenna saa oltaa kaani osoo oromoon biyyaddu silaayu warri wanti harra oromoo wallaggaa irra deemsifamaaru dhufee gaafa oromoo dimmaa xiisan isinirraa balleessu yoo barbaadame kutaa keenna hundaanii dhufa jechuudha. Anamma ka du'ee du'een jira waa hundaa argitanii jirtanii ka isaan shaneedha. Shanee muka galee ka akkana goonee finnee jedhanii gizee isaa akkas godhanii shanee miti gaafa shanee gaafa warra shanee akka akkana goone jedhanii fidanii qanii kaan dhufanii mana mana keessanii mataa keessanii isin illee fudhanii fannisan jechuudha. Kana hirrina oromoo qabu isa tokko keessa gadaantummaa oromoo qabu sodaa oromoo qabu keessa kuni nutti mul'ifame jechuudha. Anammaa akka dura mucaa azzala taa'ee waan baay'ee haasaa ture san jechuudha. Osoo nu walii galteen qabaatame diinni nu nyaatu kanu kana nu hundaa nu agarsiise oromoodha. Oromoo fi diinni illee nu ajjeesuuf nutti ka'ee nu fixuuf ta'an jechuudha. Kanaafi hadaraa keessa oromoo yoo danda'ame ka du'ee jira. Namoonni rakkataan baay'eetu jira. Yoo karaa itti gargaaranii yoo jiraate nama keenya bira hin dhaabanna. An takka agarsiisti kanarrallee ol ba'ee hin beeku. Mubaarakii jaluma kana taa'ee si caqasa malee olillee ba'ee hin beeku. Har'a immoo gubata keessi kiyya. Gaafa namni nurraa du'u gubannee jirra, gubataa jirra. Oromo yoo dhageessanii tokko ta'a. Yoo ammoo diddanii akka kolonee gammachuu ayyaana jedhe kan viidiyoo kolonee ayyaana gammachuu san namni dhageenya jirtan yookaan sodaa dhabbulaatii dhumadha yookaan falmadha yoo afaan qabaatanii tokko ta'a asirra baatee waa'ee gandummaa haasaa ooliin asirra baatee si fayyadu har'a kan biyya ormaa keessa jirullee warri biyya keessa jiru kan falmate du'aara bare kan falmanne oromoodha yoo ati jettes ajjeesu. Yoo ati Itoophiyaa jettee kan jiraataaru jechuudha. Uummanni wallaggaa hin falmataa waa'ee biraa gandummaa kana hin beeku kan dhumataaru jechuudha. Ani baay'ee haasa'uu hin danda'u miira keessa jira. Miira keessa seenee baay'ee waan natti dhagahamuu fi tokkummaa haa taanu ka biraatiin ammoo hamma danda'ame uummata keenya bira haa dhaabannu yoo jireenni hin jiraataati. Jireenni hin jira akkana namni hin jiraata yoo ta'e jechuudha. Dhumaa jira namni. Egaa gizee takkaatti keessan namni 300. Kan du'u ta'ee borullee akkasuma deebisan qanii kaallee akkasuma kan du'aaru hiyyeessa daa'immani kuni sitti dhagamu qanii kaasillee akkasuma morma kan keessirraa fudhatti muranii muka osii fannisanii qanii kaa shanee ajjeefne jedhee osii baasan jechuudha yoo ta'edha akka barbaadde asirra haasofta akka barbaadde dubbataa deemta hanga adda nyaatu kaadda nyaatu kaarra nyaatu ka beelaa hin beeku akka jedhasan jechuudha akka taraa mataa kan keessirra hin geenne jabaadhaati falmadhaa sin jedha ammira keessa jira galatooma mubaarakii galatoomi galatooma sin jira sin irraa gadi bu'a ani haasa'uun kiyya baay'ee natti hin danda'u mira keessa hin jira. Nageenni kee kan kabajaaf jaalalaaf akkuma jirtan simiraa qaqqabu jedha. Waan dubbatamuu qabu obboleewwan kee baay'een isaanii dubbataniiranii dhugaa rabbii ani waan biraan jechuun barbaadu miidiyaa kanarratti torbaan tokkoof qofa oromoon akkas oromoon akkana jettanii haasoftanii yookaan viidiyoo hojjettanii wanti kun dhaabbachuun qabu itti fufuu qabaa jedha. Namni keenya yoo waan safaa. Warra jala jirtanuu
dhiifama boleetti gobara jala jirtanu komeentii wayiin argaa jira. Oromoon USCA hundaaf gaafa Desembarii 13/2022 Washingtan DC ummata keenyaaf sagalee hataanu isiniin jedhamaa jira. Komeentii isinii barreeffamaa jira, isinii dubbisi. Okay, mube. Akkasii maal jechuun barbaada? Ijoolleen keenya yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti oluma ba'anii torbaanuma tokko sammuunuma rakkin uumame sanii foowwacanii ka'anii achi booda cal'isanii inni kun ammoo dhimma jiraachuuf jiraachuu dhabuuti. Amma wanti kun dhugaa Rabbi waa'ee siyaasaa achumatti dhiisa shanee isa jedhamus isa piippii jedhamus achumatti nurraa dhaabaa. Amma nu kan barbaannu jiraachuuf jiraachuu dhabuun keenna baay'ee nu yaachisaa jira. Gaafa haati daa'ima baadhattee duutu daa'imni baadhatamee du'u suni daa'ima keessan isiniif fakkaachuu qaba yoo daa'ima qabaattan ta'e jechuudha. Mucaan dubartii takka yoo duute ishiin sun obboleettii keessan isiniif fakkaachuudha qabdi Oromoo dhugaa dubbachuuf jechuudha. Nuti nagaa barbaanna. Ani dhugaa Rabbi dhugaa isinitti himuuf dhimma siyaasaa kamii keessayyuu hin jiru. Garuu immoo nagaa barbaada. Uummanni miskiinni akka hin dhumanne barbaada dhugaa dubbachuuf. Waan dubbatamuu qabu hunda namni kamuu dubbatee jira. Ani wallahi baay'ee illee dubbadhee hin danda'u. Gastii namaas seenee hin beeku. Yeroo jalqabaafan kan seene. Garuu immoo haalli amma nuti keessa jirru haala yaachisaadha. Tokkoffaa Oromoon qawwee qofaan dhumataan jiru dhugaa dubbachuuf. Waa baay'ee miidhaa baay'eetu jira biyya keenya keessa. Qaala'iinsi jireenyaa jira dhugaa dubbachuuf. Maalumaaf haga cal'isanii akka ta'an hin beeku. Yookaan ol ka'anii falmatanii hin dhumatte yeroo tokko dhumatanii garatti ba'an hin baane yookaan immoo cal'isanii taa'anii dhumachuu hin dhiifne uummanni keenya jechuudha. Ani kanaaf baay'ee illee dubbachuu hin danda'u. Mugee carraa naa kennuu keetiif guddaa galatoomi. Tiktookii keenna ammootu yoo nuti waa'ee saba keenyaa xiqqoo sii hojjennee footoo namni du'e kanniin fa'a irratti laxxafnee tan gadi dhiisnu nurratti gubanii. Maal beekaa seera tiktookiis ta'ee uummatas ta'ee hin beeku waarniingii nutti kennaa ijoolleen keenya wal gargaara. Tiktookii yoo sagalee aan dubbattan malee suuraa nama rifachiisu waan akkasii hin fayyadaminaa. Anama fakkeenyaaf si'a afurii akkas hojjadhee tanan narratti gubee amma immoo tiktookiin kee waarniingii na kenneera ijoolleen waan akkasiisan dhiisaatii miira keessas galuu dhiisaa amma ijoollee tokko akkasumatti laayivii namaa jalan deemee nu ilaalu nutu amaaraa argeen ajjeesaa osoo akkas ta'e waan akkasiillee dhaabaa miira keessaa ba'a tasgabbaa waan hojjechuu qabdan mari'adhaa hojjadhaa asirraa amma dhiisaa waa'ee sirbaa waa'ee boo'ichas dhaabaa. Yeroo hundaa numa boonna faayidaa nu finneen jiru dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Kan hojjetamuu qabu gara keessaatiin mari'atanii gruuppii uumatanii akka isaan gruuppii uumatanii amma tiktookii namaa akkamitti cufan isaan gruuppii qaban sa'aatii barbaadan namarratti cufan jechuudha. Abbaa barbaadan asirraa gabbaasanii telegiraamiidhaan olitti erganii daqiiqaa tokko keessan namarraa guban jechuudha. Ijoolleen keenna ammoo gandummaadha. Yeroo hunduma gandummaadha. Gandummaas dhaabame hunduma keessa siyaasaa kamiinuu kanuma kafeetanis hordofa. Oromoo ta'uuf qofa qalamaartan kana beekuu qabdan Oromoo dhugaa Rabbi jechuudha. Oromoo ta'uuf ajjeefamaartan malee siyaasaa shanee deeggartaaf yookaan ammoo piippii deeggartaniif miti. Isaan Oromoo waan jedhamu hunda bakkuma kamittuu ajjeesuudhaan makaayyoon isaanii kana beekuudha qabdanii haati du'aa jirtu sun haadha keessan isinif fakkaachuu qabdi. Daa'imti du'aa jirtu sun daa'ima keessan isinitti fakkaachuudha qabdi jedhan waan biraa dhaamsa biraa hin qabu wanta dubbatamuu qabu hunda dubbatanii jiranii galatoomi mubee ulfaadhu. Namni biraa seenaa na buusiyan. Okay, carraan kiyya na fakkaate mubee jalqaba irratti dhiifama guddaa. Ani waan si harsu sekendii takkaaf illee obsuu hin danda'u. Akkaawuntii kana keessaa bareessaniin nuti buloo godhee beektaa. Galatoomi. Wallaahi dhiifama guddaa qalbii si cabsa jedhee yaadne akkati waraabaattu si garree. Waraabeeruma lafa gaafan malee hoolaa kana rakkoo kan barsiisu. Ayyee Bashar Bilchannaa inni uummanni hunduu dubbataa jira. Angamaa wanti afaaruu iyyuu hin jiru namni hunduu waan yaada isaa dubbataa jira. Inni ana asirratti yaada addaa ta'e dubbachuu barbaadamu bee akkaawuntii dheengadda telegiraamii irra kireet goote sani osoo namoota hedduudhaaf daddabarsinee waliin geenne achirratti illee waan biraa hojjenne hoo akkam jetta? Uummanni hidhatee nu bulaan jiru wallaahi an dura laayivii galgala jechuudha. Daqiiqaa 10 hin dubbanne yoomasa irra na darbe jechuudha tiktookiin kiyya kuni
amma laabi gasti nama seenu hin danda'u, laabi ittiin seenu hin danda'u. Namoota hedduu miidhaa kana irraan gahaara waan ta'eef rakkoo uummata keenyaallee namni hundi akka arguuf gama tiwiteeris deemnee tiwiit godhuufis akka irratti jabaannee hojjannuu fi toora telegiraamii kana kan gruuppii ati dheengatta kireet godhisiin jenne san yoo gootee jiraatte isarratti yoo achi deemnee waan sila asirratti haasa'amuu hin qabne yoo achi irratti dubbanne yoo akkam jetta. Inni biraa ammoo ijoolleen teenatan biyya Arabaa keessa jirtan ijoollee hedduu arge guyyaadha. Mana Arabaa keessatti ijoollee waliin hojjannu waraannee ajjeesnee teenaa hojjanna tajettutu jira. Biyya Saudi Arabiyaa keessatti nama ajjeesanii miti. In beetan biyya Arabaa gonkumaa walumaa galattu gabaabumattu biyyoota Arabaa kamiyyuu miti biyya feetettu nama yoo ajjeeste yoo waan tokko goote osoo haluun bayilatillee biyya taateetti dabalamta biyya namaa keessa teettanii warroonni waan akkasii yaaddan dhiistanii birri baatii takkaa yoo dalagaa qabaattan dalaydanii ergitanii namoota keenya beela'eef yoo bira dhaabbanne furmaata. Inni biraa warroonni kaleessa woboo jibbaa turtan. Warroonni kaleessa Abiyyi jibbaa turtan, warroonni kaleessa Jawaar jibbaa turtan waa'ee dhaaba siyaasaa hunda isaa dhiisaa of keessaa tarkaanfiin kenna gara Oromoo fi Oromummaa qofatti haa ta'u. Dhaabni kamuu gaafa aangootti bahes hanga aangoo bahuuf deemus jidduu kana aangoo qabata hanga qabatu hin beenu. Kan aangoo irra jirus adda du'a boru du'aa isaa hin beenu. Kun hojii Rabbiiti. Kanaaf kan nuti dhumataa jirruuf dhaabaaf osoo hin ta'in Oromoo fi Oromummaa kennaaf. Warroonni kaleessa woboo jibbaa turres qaamni adda fannifamee ajjeefamaa jiru kun qaama kenna. Qaamni gubataa jiru kun qaama kenna. Woboo nama lamaa morma isaa fannisan kan argitan sanii miti uummata kaawwan kan walitti qabanii gubaniiti buddeenaa fi daabbootti nuu barbaadaa jedhanii qishinaa irra godhanii irra dannasan laala. San yaadadha uummanni keenya kan dhumataaru miskiina guyyaa takka buddeena takka nyaatee garaa isaa hin jiifatinitu manni irra gubataa jira. Miskiina guyyaa takka ilmee isaa uffata gaarii uffisee barsiifataa hin jirretu manni irra gubataa jira. Oromoo yeroo hundaa boo'icha irratti wal gargaara. Ashaangulliitiin boo'ichaatu akka moobaayilii keessatti uumamte osoo afaan baatee dubbatte nu himatti nu wali azzabamte jechuudha. Maaliif osoo dhugaan hin boo'in ashaangulliitiin boonna kana ta'uu hin qabnu as keessaa baanee nuti gaafni salphanne gaafa barataa keenya biyya isaanii keessatti ajjeesanii reefa nu hawwalan hin cadhisne reefa fudhannee awwaalannee cadhisne gaafa kaan illee warra walloo irraa nama keenya makiinaa irra gabbuusan ajjeesanii hin cadhifne nafumatti sukkuuman deebisanii kana hunda namoonni gaafsa uummata walloo rasaasaan ajjeesa artistoonni isa. Isaanii hundi isaanii nagahan nyaatanii Itoophiyaa keessa jiraataa jiran. Namni abbaa keetii eenyu jedhe hin jiru uummanni Oromoos gadi bahee uummata jara san. Seera jala nu oolchaa jedhee irraa dubbate hin jiru. Seera jala si oolle. Mushi Itoophiyaa miti biyyoota barbaadan keessa deemanii deebi'aa jiranii jechuudha. Nuti walitti cadhisuun, wal dhagahuu dhabuun, tiyyaanna baasii deemuun kara hundaan nu salphisaa jira. Koottaa tiyyaanna baasii haa dhiisnu. Koottaa ganda keeyyatu ganda kee caalaa haa dhiisnu. Koottaa anatu sirra beekaa haa dhiisnu. Anatu sirra dhageettii qabas haa dhiisnu. Amma osoo waan biraa haasaa raanne 1500, 1800, 1900, 1010 taatanii bar dhiirsaaniitii ilaaltan Oromoo. Dhiirsaaniitii asirra wal lolte nama 1010 ilaaltan raajii hojjettan. Garuu gaafa wanni saba keessanii dubbatamu gadi hin teettan hin fiiddan. Maal namummaan isinitti dhagahamu? Dhiinni jigaa jiru sun dhiiga keessanii miti? Haati gubataa jirtu haadha keessanii miti? Qaamni gubatee laallaffatee irra maal jedhan buddeenaan nyaanna buddeenaa miti daabboo nu barbaada jedhan sun qaama keetii ba dirqama boru haatiti yaduu qabdi. Haati wallaggaa gaafa isin dhukkubsin haati jimmaa haga dhufte haati jimmaa ajjeefamtutti hin dubbattu. Dubbachuu qabna, wal dhagahuu qabna, wal jala deemuu qabna. Dhumate geemis taphannee argine, tokkummaa keenyas argine, gara nyaattus walii qabaanne, wal biras dhaabbanne. Garuu gaafa wanti sabaa akka walii galaatti nurratti raawwatamu shaneen ajjeefamaa jira jechuu osoo hin ta'in Oromootu ajjeefamaa jira, Oromootu gubataa jira jettanii wal jala hiriiruu danda'uu qabdan. Mana Mubaarakiitiin waa'ee Oromoo fi Oromummaa yeroo dubbatu maal gootanii bakka geemii dhattanii ilaaltan? Maal gootanii ebalu geemii taphataara jettanii maqaa namaa kaasaa ooltan? Koottaatii taaptaap godha mana Mubaarakii jala dhaabbadhaati. Baay'ina keessan kana laalanii isin sodaachuu danda'u. Laal uummanni wal gurmeessee tiimii qaban telegiraamii irraan sagantaa adda addaa baasatanii akka nama sagantaa kana jala taa'ee qopheeffatee itti eegeet gadi bahee namni hunduu viidiyoo hojjate daqiiqaa tokko tokko waraabanii walitti gadi erganii wallaahi qindeessanii jechuudha. Viidiyoo isaanii gabbuufadhee qaba. Qindeessanii jabaan isaanii, wallaalaan isaanii, beekaan isaanii wal jala hiriiranii viidiyoo wal bira qopheessanii Oromootu nu fixaa jira.
Oromoo keessatti ajjeefamaa jirra jedhaniiti sagantaa akka ajaa'ibaa nama hawwatu kana soba dhugaa irraa fakkaate kana dhugaa fakkeessanii hojjetaa jira. Nuti garuu haadhallee borullee yaaduma kennanna malee hattaa viidiyoo kuwaalitii qabu tokko kan namni 10, 15, 20 takka irratti sagalee isaa dabarfatee walirraa fuudhee walitti dhiideetii godhee wal bira kaa'e takka hin argine jechuudha.